Anti qoma siree irraan taa'u jira asirra faa keessaa hoo akkasi si galtee ba qiyaasa keessan hin wallaalinaa. Lubbuun teessan tun baalagee. Lubbuu tana likkii itti himaa. Oromoo xiqqee dubbii xiqqee tana fudhadhaa mee fudhadhaa wallaahi. Namni amma Muniiraa tahee hogguun akkana taa'ee haasa'u kana namni tokko nan jaju an. If taheetiin haasawa likki likkii ifitti himaa. If ol kaasee samii keessa if hin kuchiisu. Si galtee ma likki likkii bikkaan irraa keessan ifitti himaatiin taa'ee haasawaan. Si galtee namni nan jaju jechuu if ol hin kuchiisu. Ati ammoo hogguu if ol if kuchiistee kaatee atumaa bar silaa bar atii silaa maltuun darajaan tee silaa bar ati jechuu namni namaa gadii hin jiru darajaa tee yaani xiqqishoo ati kanaba jala taa'uu qabda irratti illee ol ba'uutu osoo hin taane kanabatti hirkachuu qabda. Kanaba gubbaa bira kuttee siree irra baatee bar ati siree gubbaa baatee bar ati darajaa akkasii ifii kennuun maali? Hay bikka sin nyaanne huqqattee waan hin taanetti harka laachuun maali? Way a'uuzubillah ish wallahi hedduu na guban yaa ummata keenya yaa ummata keenya walumaa galatti mee isin himuwan mee na dhageyaa yaa akhi mataa nan baqesinaa na dhageyaa walaa dhageenyu gizee haasoytanis haasoo keessan tartiibaan haasawaa gizee dubbachuu kaatanis itiit godha haasoo keessan kana maalin dubbachuu deema jii badaa waan baddu badduu irraa dhiisi waan gaarii dubbadhu addunyaa tana borurraa kutta waanni gaariin si afaani haa baatu. Waan badaa ati gad baaftuuni ka biraa qaceelaan dhufee si jalatti koomantii badduu kannatee dilii si seena. Dilii bakka meeqaan balleessita amma ati. Namni kana idiit waan goone haasawu kuni lubbuu tee qofaafii miti ka dilii barreessitu. Ati waan badaa hogguu barreessite an dhaqeetiin zannii bada. Ka biraa dhufee si jala koomantii badduu barreessa. Waliin hundinuu harshiim seenna jechuu. Nama tokko ka waa balleesseefi namni dhibbi takka azaaba seena. Billaa aleyka. Gad taa'a. Wal qusadhaa. Akkanaa miti. Si galtee amma? Yoo wal gaafachuu feetan Oromoon addunyaa tanarraa hundi wal keessa jirtan. Yoo ana na gaafachuu feete amma fira kiyya beeyta mumkin ijoollee na beeytu beeyta. Silkii tiyya irraa arkatta. Na bilbiltee ayyi xariiqaan badii yoo nan godhe na gaafachuu dandeessa. Achirra baatee mataa na gad deebiftee na hurgufaa ooltu maal narraa fuutan? Maal narraa fuuta? Waa takka narraa fuutu. Ah, yaa Oromoo. Afaan na dhukkube wallaahi osoo isin lallabuwan. Ilmaan kiyya hin taane maaltu na dhaqaa isaan. Huda jaalalaati. No, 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 no. Dhaabbadhaa mee. Akkasii. Mangisti mangisti jettanii nan faarsinaa boonaan eegala. Asumaan osuma isin agartanii funyaan kana gabaabaa kana ol kaasuu eegala. Wallahi. Lubbuun tun ati mangistiidha ee ati qooyxuudha kaa ee hin fedhu nama na faarsu. Koflaa osaa wallahi koflaa. Koflaa osaa jiruun addunyaa tun hanga jira kofluma. Osaa koflaa. Si fuudhuuyi? Ah yaa na fuutee silaa jannata seentaami. Yaa kon na fuudhi mee dullattuma tana jalaa haa bu'u. Bakkumaan itti dhokadhu na geessi koottu mee. Bakkumaan itti dhokadhuun dhabe TikTok kana warra TikTok kana jalaa. Mee koottu waan itti mashquula ta'u takka na godhi. Yoo amma ati na fuute silaa hin dhaqqabu hogguu takka sii hogguu takka nyaataan sii godha hogguu takka manaan sirraa naddafa. Ee ati jabaadha jabduudha sin jettee hogguu takka nyaataan sii godha hogguu takka yoo rabbi takka na keessa jiraattee takka dhale ciisee illee dhalu waa silaa humni dhalanii waan jirtu warri biyya arabaa dulluma achittuu nadhoon biyya arabaa tuni akuma tokko. Ayii. Akkasii ciiseelee dhalu takkanumaan dhalaan saa mumkin dhiiroo akkam mumkin aidri akkasii beetee ilmoo saniin guddisaa ilmoo saniifin nyaata godhaa atiifin nyaata godhaa xiqqaatus gaa mana numa gallaamiifi way ala gallaa ati qabaattus an qabaadhus kireeffannullee manni numa jiraami mana saniin gad xaragaa mana saniin meeshaan dhiqaa dokkee nyaannus shiroo nyaannus Biddeen harkan waan harkan numa nyaannaa mee saniin nuu godhaa hogguu itti nyaanne saanaa saniin dhiqaa TikTok kana seenuun narraa hafti dullatti namni naan hin jiru as gubba bahee silaa cal jeetiin birraa ta'a mee akkas godhi sababa ati as gubbaa na galchiteen jannata si naquun oolu rabbiin uyi. Okay. Walii galle. Walii galle. Maaliif?